بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamoo, darsiin teenya ta'arraa darsii shanaffaati. Darsii tanarrattiis waan laaluu teenyu dubbistoota afaan Arabaatirraa takka tataate kasraa laaluu teenya, inshaa Allahu ta'aalaa. Akkamitti kasraan harfii afaan Arabaa kana dubbistii kaja'u tahu kaja'u taha, inshaa Allah. Osoo kasratti achi hin dabarre dura, akkuma asirratti isinii mul'atu, hamzaan waan taate arra barachuu qabna. Maaliif? Eega dubbisuu eegalle, hamzaanis amma dubbifamuu qabdi. Kanaafi hamzaa laaluu qabna. Hamzaa gaafa dura jalqabne barnoota keenya kana hamzaa moggannuu dhiisaa jennee ture. Kanaafuu arra yeroon hamzaa itti ilaalan dhihaattee jirti. Kanaafuu arra laalleeti. Arra gizee laallullee hedduu hedduu keessa seennee hin laallu. Maaliif yoo jenne, yoo hedduu keessa seenee hin laalla jenne, hamzaa barachuuf ifufuu buuka tokko mataa isiititti buuka tokko feeti. Kanaafuu saniis fuuldura gizee harfii teenya akka gaaritti jabeeffanne, inshaa Allah itti dhufuu teenya. Arra hamzaa akkamitti fathaan gizee gubbaa dhuftu, fathaa laallee ture torbaan dabre darsii teenya ta dabarte irratti. Saniifuu arra waan laalu kasraadha. Walaakin osoo fathaan raffinnee dura laalla hamzaa akka waan fakkaattu, san booda kasraa teenyatti achi dabarra. Kanaafuu akkuma asirratti mul'attu hamzaan tana fakkaatti. Hamzaan akkami qara'amtii yoo jenne, hamzaa qara'uuf waan nu barbaachisu dubbistoota harfii afaan Arabaa nu barbaachisa jechuu. Kanaafuu akkatti aanu kanatti haa laallu. Amma kuni kana waanin as isin garsiisuuf fide, fuuldura gizee akka gaarii jabeeffanne hamzaan akkamitti waawirra dhuftii, yaarra dhuftii, alifirra dhuftii, kophatti dhuftii kana laaluu teenya, insha Allah. Kana immoo akkana ni dhuftii, akkanattis ni dhuftii waan jedhu kana sammuu keenya keessa kaayyachuu qabna. Kunis hamzaan yoo dubbannee hamzarraa, hamzaan akkuma gubbaa waawii fi yaa fi alif gubbaa jirtu fi kophaa jirtu kana akkana katabamti. Waan gartee nama dhibaa tokko afaan Arabaa keessarra yoo jenne, gizee gartee spell godhan yookiinis gizee imlaa kataban, hamza ta akka hamzatti nama dhibaa hin jiru. Hedduu nama dhibdi. Kanaafuu isii tana fuuldura akka gaaritti bal'oon laaluu teenya. Amma arraaf waan isiin akkamiin dhufti kanuma beekuu qabna jechuudha. Mee haa qaraanu hamza amma ka itti aanu kanatti ammaas. Amma hamzaan cufaahu gargaartuudha jedhan. Tokko tokko nam tokko tokko warri gartee afaan Arabaa kana hiikkaa isaa beeku yookiinis afaan Arabaa keessa seenee dubbisu maal jedhan? Nam tokko tokko hamzaan tuni gargaartuu harfiiti malee harfiidhaa miti kophaa isii jedhan. Nam tokko tokko immoo Isiin tunis harfuma harfii diidamii fi saglaffaatii jedhan. Amma nuti mata dureen keenya maali isiin osoo hin tahin, mata dureen keenya gizee fathaan gubbaa dhuftu akkuma torba akkuma gartee darsii teenya dabartee irra laalle san akkamitti qaraanaa gizee fathaan gubbaa dhuftu jenna. Kanaafuu akkuma alif fathaan gizee gubbaa dhufte a jenne, hamzaas akkasumatti fathaan gizee gubbaa dhuftu a jenna jechuudha. Amma sadeen kun ka asirra mul'atu isinii mul'atu kun a a a jenna. Haa ta'u ammoo hamzatul waslii fi hamzatul qax'ii jira, tanaas insha Allah fuuldura laalla. Ammaaf walaakin akkamitti qara'amtii hamzaan tunii jennee yoo laalle, fathaa wajjiin a a a jenna jechuudha. Kanuma beekuu qabna ammaaf. Amma kasraa teenyatti achi dabarra jechuudha. Amma akkamitti harfiin afaan Arabaa dubbistoota takka tataate, dubbistoota irraa takka tataate kasraan akkamitti katabamtii yookiinis kasraa haa laallumee waliin. Kasraan uggu cufaahu kasraan harfii jalaan dhufti, akkuma asirratti isinii mul'atu kana. Harfii jalaan dhufti. Katabbiin fathaa wajjin akka darsii teenya dabarteerratti wajjin agarre sanii fathaan gubbaa harfii gubbaan dhufti, kasraan immoo harfii jalaan dhufti. Kanaafuu akkas farqiin isaanii yookiinis garaagariyyoon isaanii kasraan harfii jalaan dhufti, fathaan harfii gubbaan dhufti. Amma harfii jalatti finnee kasraa haa waliin qaraanee ilaa hanqayyaatti xumurru. San booda darsii teenya achirra raawwanneeti inshaa Allah darsii teenya ta itti aanutti, ta itti dhufuu teessutti dammaa laalla, dubbistuu biraa. Amma arra waan laallu dubbistuu lammeessituu kasraa tataate. Akkamitti qaraana gizee harfii jala dhuftu? Mee waliin wajjiin haa qaraanu inshaa Allah. Akkanatti kasraan jala katabamti. Akkuma agarreetti alif irra alif jalaan gizee dhuftu i jennaan, kasra jalaan amas hamzaa jalaan gizee dhuftus i i b jenna. Matanneen gizee qaraanu i i i b hin dheeressinu, i b hin jennu, i i i b. Amma taa jalaan haa finnu, thaas jalaan haa finnu, thi ti thi ti thi ti thi. Akkasumatti amma kasraa cufti kasraa qaban akkasii wajjin haa qaraanu. Ji, hi, khi, di, dhi, ri, zi, si, shi, si, di. Amma waan tokko waan inni asirratti isiniif calaqqeessuu qabu tokko maali yoo jettan, sad kasraa si, daad kasraa di tana akkasi qaraa'uun xiqqoo, amma xiqqoo miti, nullee hin barbaachisu. Maaliif? Kasraan waan taate yoo beeyne, akkamitti jalaan gizee dhufti dubbisti yoo beeyne numa haa qaraanu. Maaliif? Karaa kanatti nuuf irra laafaadha je'eetiin yaada. Si, di, xi, dhi kasraa qaban lachuu, ay, Ghi, fi. Qi, ki, li. Mi, ni, hi. Wi, yi. Akkasi qaraana kasraan gizee harfii afaan Arabaa jala dhuftu. Kanaafuu darsiin teenya taarraa asirra xumuromti yookiinis asirra dhumti. Hanqa gartee darsii teenya itti aanutti walitti deebinuu inshaa Allah. Zulmii zulmii nurra jirtus Rabbiin nurra haa kaasu. Namuu bakka jirtanii falmadhaa, zulmii ifitti hin dhiisinaa. Bikka jirtanitti yoo zulmiin isinit dhufte falmadhaa. Waliin haa falmannu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.